የሰኢድን ሪከርድ ላሰማችሁ ሮዛን ምን እንዳላት ማለት ነው። مرتين كجبا جرت مالي روزا كم جرت نجرت لقيت ملك ميلين لما بوتو أن شامنة سديست كان اللي اسمه يام أولي مرتين كجبا جرت مالي ملك أكا وانتين قوان أبدي قلت كبا نكجبو في وفرت كبر ودني تاني ما نبني يتمالي أكا ملك سمية دبر سنة كجبا كان كيتي يودو استرلي المنطية في دبر سيرا كونكا بقارو وانتي دبر سنجري دبر ترى يوم كيانا لتي كنا مارس كنا ما كنت في فكرتي أكا ولله دبلة ما تيور لكن جينا زرا فارتي أجي سني توجو سعيدوني روزا دورسي ساجرا جتة روزا وان تكو غدي وان تكو جدي وان تكو جدي أنا أفسيت والاتباها أما برمي ليني لما كن دام سبب قدادا أنا أفسي أدباستيتو addaan nu gashuufidha. Ani cal jedhee taa'an ture. Dubartiin tokko ufteennaa deemtu an seera bira sin naqne qabeenya kosirraa hin hirmaanne wayi qobaatti waan horte tokkollee hin qabdu sun wajjin horree qabattee jirta. Kanaafiyyuu ani zimin jedhe malee borii seenaanii na gaafatadheen seenaa gurraacha akkan keenyee fi abbaa keenya akkas goote ijoolleen akkan jennee fi caluman jedhee waan mata hojjettu ilaala. Qabeenya sanaaf mana bittee kanaaf maal goote kanaaf maal yeroo gootu waan tokko si gaafadheen beeku. Amma immoo roozaan si caala yaadde birrii fiddee sanuu Jamiilaadhaanidha. Anaaf Jamiilaan garaagarummaa maalii qabna? Anaaf Jamiilaan tokkumadha jettee. Anaadha manaa keetii bareedda. Innaa amma immoo doorsisa garaagaraa itti ergaarta sagalee faatti roozaan akkuma dubbatte viidiyoo ishee keessatti bilbilaan irraan kaasaa hin jiru jetteetti. Sagaleetti ergaara. Sagalee inni isheetti ergu immoo roozaan immoo maal gooti Sumayyaatti ergachaa jirti jechuudha. Sumayyaa dhageessisiifataa jirti. Innaa roozaa waanuma tokko jedhiiniti kan itti dhiyaatu anaadha malee roozaa miti. Yeroo sana immoo seeruma na gaafatuun ilaala. Anaadha manaa keeti. Birrichi immoo kan keeti. Kan kee jechuun immoo hankoo jechuudha. Roozaanii ifumaanii anaa kennite malee waan addaan hirmaannis waan sobde tokkollee hin jiru. Ati iddoo riilisteetiyyuu deemtee iddoo mana sanaayyuu deemtee sobaniitudha miti isa durbita miti sobadha miti birrii hirmaata minaamin jechaa turte maaltu nu sobsiisa. Innaa ani baay'een si kabajee. Baay'een si kabajeetti amma illikii keessa nagashitee jirta bakka dura haasa'ama garuu dubbii cita akka ta'u anaafata akka adda baanu na godhaa jirta Se'iid sireessi of eeggadhu of qabii beekamu ani bakka ijoollee kootiif jedheenii yeroo meeqa gad of qaba. Bakka ijoolleen kun bor abbaa yoo jedhan rakkoodha jedheeni. Ati shari'aadhatu naa eeyyama jettee afur fuutee kaatee yoo ati hiiktee immoo kan biraa fuutaa ittiin. Fuutee guuttee kaatee hiiktee kan biraas nama fuudhudha ati. Kanaafiyyuu waa'ee roozaa ammaa anaaf siin walitti baasa. Roozaan balleessaa tokkollee hin qabdu. Asoo dubartii bara ammaatii nyaatteesi kaaddeesi dhoowwatteesi loluu dandeessi. Isheen garuu maallaqa fiddee dhuftee nutti kennite. Waan adda hirmaannis hin jiru. Ati fedhii koo malee jette miti. Fedhii kee malee yoo nutti kennite maanni ani haadha ijoollee keeti maal rakkoo qaba. Kanaafiyyuu Sa'iidoon baay'ee gubachuu irraan kan ka'e dhiigni isaa danfuu irraan kan ka'e iddoo riilisteetiyyuu dubartii malee kan hin deemne dubartii harka qabatee malee kan hin deemne fiigee dhaqe. Innaa hordoftoonni Sumayyaa moo maal jedhu roozaan nama mirxiidha. Roozaa tuqxeennaan of eegi. Sa'iidoodha jechuudha. Roozaatti dubbatteennaan hurdi karaa Sumayyaa numaatti hurdi karaa setteen salphinni mataa keerra jira jetteen roozaa waanuma tokko bakka. Maatii birallee naqee warra ishii birallee naqee himadha. Maali godha jetteennaan salphinni mataa keerra jira jetteen. Maqaa ishee akkan dhoofne waan balleessiti tokkollee hin qabdu jetteen. Mucattiin garraamummaa fi gara laafummaa mashii malee osoo warra abshaalota gamna ta'anii akkanayyuu hin gootu turteetti. Roozaan gowwaadha. Innaa
Roozaanii badii guddaa ishiin dalagdu maal seetanii adda addaa fageessaa jirti malee amma walitti fidaa jira jenes. Sumayyaa gowwaa maalitti irra sagalee ishii keessatti Roozaanii ani mana iddoo beekamu wayii bitamee akka Sayidoon naqee achitti argu. Era Sayidoon naqee achitti arguufi Sayidoo Sumayyaan iddoo Sayidoon naqutti galti isheen kun amma nan gurguraa kan nan kireessaa Sayidoon naqee achi argee. Ishee wanti ishee baasu guyyuma tokko riiskii fudhattee jechuun rakkoomti narra ga'u narra haa ga'u jettee Sumayyaa iddoo ishiin jirtu qabdee teessee Sayidoo faana waliin mari'attee guyyuma tokko yoom Sayidoo fiddee Sumayyaa fuulaa fuulatti agarsiistee beekti. Osoo dhuguma nama taate kana goote birrii miiliyoonamni waanuma Sayidoo bira jiruyyuu Sumayyaadhaa kennitu. Sayidoomti guyyuma tokko Sumayyaa argee itti haasee itti dubbate. Guyyaama tokko bakka kana goote dhuguma isheen namadha. Garuu isheen gaafa kamidha bara isa kamii wal argisiisuuf bara yoomii wal quunnamsiisuuf amma isaan hin daawame daariirra wal geessisaa jiru Sumayyaaf Sayidoon jechuudha. Daariirra jechuudha birrii miiliyoonni kun immoo anaafatiyyuu akka adda cinnu adda baanu nu godhaa jira. Anis gara seeraatti deeme immoo Finfinneedhaa Adaamaan dhuftu jetteetu seerri bakka hundumaayyuu jira haadha manaa keetiidha. Eessattuu dhufee si gaafachuu hin danda'a. Ijoolleedhaaf gargaarsa kutii bakka deegga intini guddisa godhan godhi yoomin siin jedhe beeka. Maalan si gaafadhe ani. Na amma birrii miiliyoona kana lamaan sana intalitti haadha mucaa keetii kennuudhaaf jettee gubataa jirta miti jettee ishee maa gubataa jirta malee kan biraaf miti. Moo birrii hin qabu birrii fixeera rakkadheera jechuu barbaaddeetuyyuu. Hin qabdu birriin si jalaa dhume sirkaa dhume moo akkamidha? Yoo kana hin taane birriin anatti kennameef ijoollee keetti dhufee kenname waan si gubus hin qabu. Ifin galateeffadhu. Doorsisa dhiisiti. Kana si godha sana si godhaa dhiisiti. Galateeffadhu Roozaayyuu jettee. Ani immoo baay'ee tokko si obseera. Kanaa ol garuu siin obsu. Bakka namni kamillee nattaa murteessu kana booda siin obsu jettee. Bakka anis waanan godhu godhe seeraan qabeenyi koo hunda tokko lama sirraa hirmaadheen bakka addaan galee ijoollee guddifan. Ani boriftanii wal argina sababa ijoolleettis. Kanaafiyyuu waan hin taaneen hojjedhu lola gidduu keenyaan taa'uun kaa'u ijoollee guddisuu yoo ta'e illee nagaadhumaan wal agarra jedheen malee kanani hammina hin dalagne itti. Innaa Sumayyaan kanatti Roozaa rakkatti harka qabaarte jechuudha. Anatu irraa qolata waan kamillee maaliif Sayidoo Roozaa maa gochuu hin dandeessu? Ana faana walitti dhuftaa isheen gidduudhaa baatii yeroo sanaa jettee kun ergaa keetii Sayidoo dhaggeeffadhu hordoftoota miti kun siifan ergee siifan kaayettee yuutuubii wayii irratti kan isheen gadhiiste. YouTube isa guddaa irratti inni baay'isawee Roozaan Sayidoon na hidhuuf na qabuuf jedhee sana irratti ilaalteetu voiisii sanaan fiddee dhufte YouTube wayii irratti haaraa tokko irratti kan isheen gadhiiste. Yoo sheerii ishii jalatti arguu dandeessu community ishii jalaan argitu viidiyicha yoo ilaaluu barbaaddan jechuudha. Viidiyoo haaraadha sagaleessaa miti. Inni akkasidha. Sayidoo Rabbi si haa baasu gaa. Rabbi si haa baasu. Sila Roozaan waanuma sirriillee hin hojjenne akka seeraattu isheenii asii fuutee achi geessu asii fuutee achi geessu asii fuutee achi geessu osoo hin taane jara lamaan walitti geessu ture. Jara lamaan walitti geessu. Kun immoo asii fuudhanii achi geessu asii fuudhanii achi geessu jechuun adda fageessu gara tokko dhaabbachuu. Isheen amma gara Sumayyaa dhaabbatte Sayidoon miidhaa jirti. Sayidoo fageessaa jirti. Bakka